Tole nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Obboloota koo hafuuraa akkam ooltan akkam jirtu nagaa keessanidha. An obboleetti keessan bira hunduu nagaadha. Inni abbaa madda nagaa keenya ta'e gooftaan maqaan isaa ulfaatu baga nagaa keessa fayyaa keessan taataani na bira hin darbina dhufeera jechuudha. Baga nagaa taatan olmaan turtiin deddeebiin gooftaa wajjin lafti isin keessa jirtan hunduu nagaadha. Ana bira hunduu nagaadha. Akka carraa hojootiin sagalee tokko dubbifadhu sagalee kana immoo obboloota koof qooduun qaba jedheen dhufee jechuudha. Kanaaf hundumti keessan dhaabbadha. Sagaleen kun Musliima, Ortodoksii, Waaqeffataa, Joobaa hin jedhu hunduma keessan isin ilaallata. Adaraa Waaqayyo sagalee kana dhaabbadhaati ana wajjiniiti dhaggeeffadha. Hunduma keessan har'a Musliimaa, Pheenxeedhaa, Ortodoksiidhaa, Waaqeffataadhaa, Joobaadha hin jedhu hunduma keenya waan ilaallatuufi jechuudha. Sagalicha wal wajjin hin dhaggeeffan. Akkasuma sagalee kana hundumti akka dhaggeeffataniidhaa fi sheer, koppiliink, laayit godhaa jaalala waaqayyootiin jechuudha. Gooftaan baraaf jireenya keessa naa eebbisu baay'ee immoo isinin jaaladha, isinin kabaja. Iddoo guddaan isiniif qaba. Gooftaan isinaa jaalatu, isinaa kabaju. Sagalicha wal wajjiniitiin dubbifan. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisaa akka kana jedha. Inni dhufu suni kunoo ani dafee nan dhufa. Gatii isaa ani adduma addaan akka hojii isaatitti namaaf kennuufis fidee nan dhufa. Ani alfadha, omeegadha, isa duraati, isa booddeeti, isa jalqabaati, isa dhumaatis jedha. Irra deebi'een dubbisa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Inni dhufu suni kunoo ani dafee nan dhufa. Gatii isaa ani adduma addaan akka hojii isaatitti namaaf kennuunis fidee nan dhufa. Namaaf kennuufis fidee nan dhufa. Ani alfadha, omeegadha, isa duraatii, isa booddeeti, isa jalqabaatii, isa dhumaatis jedha. Asuma immoo kan hin dubbisaa jiru dhumarraan isinitti hima jedheen ture mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irraa 13 irraa kaanirra darbee 17 irraa nan dubbisa akka kana jedha. Hafuurichii fi misirroonni koottu hin jedhu namni kana dhaga'us koottu haa jedhu. Namni dheebote haa dhufu, namni bishaan barbaadus utuuti gatii hin baasin bishaan jireenyaa kennu haa fudhatu jedha. Irra deebi'een dubbisa. Akka kana jedha. Hafuurichii fi misirroonni koottu ni jedhu. Namni kana dhaga'us koottu haa jedhu. Namni dheebote haa dhufu. Namni dheebotee haa dhufu. Namni bishaan barbaadus utuuti gatii hin baasin. Namni maal barbaadu? Namni bishaan barbaadus utuuti gatii hin baasin bishaan jireenyaa. Bishaan maali? Bishaan jireenyaa kennu haa fudhatu jedha. Gooftaan baraaf jireenya keessa haa eebbisu. Bishaan jireenyaa, nagaan jireenyaa, burqaan jireenyaa Kiristoos duwwaadha. Kottaa gara Kiristoos. Gooftaan isin jaalata. Nullee isin jaalan. Sagaleen kun hunduma keessaan ilaallata. Gooftaan Yesuus Kiristoos akka kana jedhe sagalicha isaa keessatti. Inni dhufu suni kunoo ani dafee nan dhufa. Gatii isaa nama adduma addaan akka hojii isaatitti namaaf kennus fidee nan dhufa. Ani alfadha, omeegadha, isa duraatis, isa booddeetis, isa jalqabaatis, isa dhumaatis jedhe Gooftaa Yesuus. Gooftaa Yesuus dhufuudhaaf በአማርኛ የምታነቡት ራዕይ ዮሐንስ ምዕራፍ 22 ከቁጥር 12 እና 13 እንደዚህም አለፍ ብዬ ቁጥር 17 ነው ያነበብኩት። እህቶቼ ጌታ ልመጣ በደጅ ነው። ወንድሞቼ ጌታ ልመጣ በደጅ ነው። ኑ ወደዚህ እረፍት፣ ኑ ወደዚህ ሰላም፣ ኑ ወደዚህ
ጤንነት እግዚአብሔር ይወዳችኋል። ኮታ ገራ ጅሬኛ ገራ ቡርቃ ጅሬኛ ገራ ፋይና ገራ ቦቆናቲቲ ክርስቶስ ሲን ጃለታ ነን ዱፋ የሙን ዱፍቲ ገቲ ነማ ሁንዱማ ፊዴን ዱፋ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታን በራፍ ጅሬኛ ኬሳና ኤቢሱ ሰገሌን ኩኒ ዳሉተ ቢራ አከ ቀቀቡዳፊ ወንተ ኢሲኒፍ ደንዳአሜ ጎዳ ጎፍታን በራፍ ጅሬኛ ኬሳና ኤቢሱ ኤቢፈማ ወልፋዳ ከበጃማ ግልገለ ጋሪና ቀባዳ ሻሉ